Waan adda addaa qullubbii ni goonaa, qaccee ni goonaa, ayibees kan fedhu ayibii ni fedha ni goonaa fi. Fuuliin baaqilaa, fuulii baaqilaa, qimamii qaba, nacci shunkurtii qaba, qullubbii qaba, waan hunda qaba. Akkamirraa ilaalte mi'aasa? Akka malee mi'aa dhugaa dubbachuudha. Akkan ture tilmaamaa ture miti. Dirree waan adda godhu gatii irrattis nyaanni rakashaa wanni hundinuu bareedaadha. Hey, what's up guys? Akkam jirtan nagayaa? Kunoo Dirree Dhawaa jirra. Mootii Roobalee ganamaan. Buneetiin Dirree Dhawaa lallaalchisuu deema. Ammaan tana gandi naan jiru kun ganda garaadaa ganda qiyyaa ganda itti dhaladhee guddadhee jechuudha. Egaan daawwattoonni keenya amma kan argamnu magaalaa Dirree Dhawaa keessattidha. Amma ganda garaadaa bakka jedhamutti argamna. Guyyaa irraa kana immoo vlogii isin gochuudhaaf jirra. Ganda garaadaa hatii baanee magaalaa Dirree Dhawaa hanga tokko isin daawwachiisuudhaaf jirra. Haga dhumaatti nu faana tura. Viidiyoo kana immoo like gochuudhaan jalqabaa isiniin jedha. Subscribe, like, like, like gochuudhaan. Daawwattoota keenya kabajamoo amma naannoonni nuti jirru naannawa Ashawwaati. Magaalaa ganda Ashawaadha. Ganda Ashawaa jirra amma. Magaalaa iddoo iddoo gabaatu fakkaata. Iddoo gabaati. Asitti daldala baay'eetu gaggeeffama. Magaalaa Dirree Dhawaa keessa amma amma ganda garaagaa irraa dhufu asiitu magaalaadha jechuudha. Ammaan tana kan jirru Dirree Dhawaa naannoo Ashawwaati. Naannoo Ashawwaa isin garsiisnee isin garsiisaa kan jirru. Dirree Dhawaa keessa ganama namni jabanaa jee jabanaa jee jabanaa dhamaa jabanaan akkuma gartan jabanaa gurguramaa jira. Jabanaa jedhanii jabanaa jimaa kanaan jabanaa kan jechuudha. Jabanaa akkuma galgala galgalallee jiru sanitti ganamallee jira agarsiisa godheef. Daawwattoota keenya kabajamoo kunoo akkuma argaa jirtan bakki kuni iddoon tun iddoo Ashawwaa jedhamtu jechuudha magaalaa Dirree Dhawaa keessa. Bakki kun akkuma gartanitti fuul bakka takkatti nama 50-60 bakka takkatti keessummeessuu danda'ama. Dirree Dhawaa namu ganamaan ka'ee karaa hojii fiiga. Karaa hojii fiiguudhaaf akkanatti biitii takka illee hin qabdu jechuudha daddaffiidhaan hojjetamee. Daddaffiidhaan hojjetamee daddaffiin kan nameefi jechuun namni gara hojii kan deemu magaaluma Dirree Dhawaatti kan baratame noo akkuma argaa jirtan akkaataa fuuliin kun itti hojjetamu haalli bakka kana keessummoonni bakka kana taa'anii namu kursii isaa qaqqabatee taa'ee ittiin fayyadamu hagam takka akka namatti tolu kan waliin laallu ta'a nu faana tura. Mana korra geessinaa qabdi. Akka ijoolleen keenya illee ilaaltee gammaddu akka biyyi illee ilaalee gammaddu. Kan musii adii si taphatu. Waan hundumaa hin dalagna, fuudhii dalagna. Lakki bal'isneetuma dalagna. Fuulii jedhama. Fuuliin baaqilaa, fuulii baaqilaa, qimamii qaba, naqi shunkurtii qaba, qullubbii qaba, waan hunda qaba. Waan adda addaa kororimaa, nacci asmuudii, xiqur asmuudii. Waan hundumaa qaba. Bakka annaa nyaattu mi'aa, annaa hojjetu sitti tola, annaa dalagatte sitti tola, ilmaan kee guddifatta, ilmaan kee barsiifatta. Hundaa biyyumaa tolta, kan rakkatee hin laatta. Amma 30, amma 40. Nama baay'ee tokkotti tajaajiluu dandeenya. Waan hunda hojjechuu dandeenya. Kunoo kanatti. Lakki sa'aatii 12 irraa jammaree amma sa'aatii 5 qixxeetti. Guyyaa guutummaa hin dandeenyu. Nama goddaa ibiddi isaan guyyaa guutuu hin danda'amu. 5 irraa hanga 12. Galgala hin jiru. Daawwattoota keenya kabajamoo akkuma hanga ammaa isin agarsiisaa turretti amma nuti nyaachuuf deemna. Hagam takka akka tolu immoo waliin ilaalla. Nuti nyaata isin immoo mi'aa isaa gorora cobsaatuma nu wajjin tilmaamta. Garuu immoo nuti sirriitti mi'aawaa akka gaariitti tola waan beeknu jecha itti gammadaa nyaanna. Isin immoo warri irraa fagoo jirtan gaafa dirree dhawaa dhuftan iddoo tana dhuftanii osoo fuul kana hin nyaanne yoo deemtan sheenaan isinirraa hin baatu waan ta'eef iddoo tana dhufuudhaan akka fuul kana nyaattaniin gabanumaan isin afeeruu barbaada jechuudha. Fuuliin kun akkuma beektan timaatiin, shunkurtaa, qaccee, qullubbii, hojii garaagaraa irraa tolfama. Kunis daabboodha. Daabboo kana daabboo qafiiraa jechuudhaan beekamti. Daabboo hedduu jechuudha. Warri dirree dhawaa kan biyya garaagaraa jiran daabboo hedduu yaadannoo itti qaban jechuu yaada. Akkuma argaa jirtan dhiyoo tana nyaata isin gargaarsiisuudhaaf murteessinee jirra. Kunis fatara. Fatara akkaan tolu, fatara mi'aawaa jechuudha. Dirree dhawaa tana dhuftanii osoo dhuftanii fuul kana hin nyaatin yoo deemtan ni sheenoytanii beekadha. Akkamirraa ilaalte mi'aasaa? Akka malee mi'aa dhugaa dubbachuudha. Akkan ture tilmaamaa ture miti. Gaafa daddafanii walitti nannaqannu waan inni fakkaata garuu akka malee mi'aa dhugaa dubbachuudha. Maaltu jira seeta? Yeroo takka takka ijoolleen dirree dhawaa onnee hin qabdu waan nuun jedhanii jiru. Onnee waan hin qabneef agartee namni waan akka shishiilame kana nyaachuu barra onnee dhaba. Maaliif lubbuu baree jechuudha. Nyaata akkana shiish biyee tole kana hoggaa nyaatte lubbuu jaalachuu jalqabde jechuudha si galee. Baay'ee mi'aawaa. Amma namni hasharbashar fid darbu. Hasharbashar beektaa? Waanuma hin taane garagalchee nyaatu jechuudha. Lubbuun beeku jechuudha. Namni akkana waan shiilamee nyaatu kana yoo nyaate lubbuu bara. Akkam nyaatu daawwattoonni? Daawwattoonni akkuma isin ilaalaa jirtan kanaaf nyaanni maqaa isaa fuuliin Finfinnees ni jira beektaa? Fuuliin jedhamu kun Finfinnees ni jira garuu dhandhamni isaa akka kana miti. Sun shiroodhuma jechuu dandeessa. Normaal shiroo. Qudumaa meeshaa kanaatti si kennama malee shiroodhuma jechuu dandeessa. Amma kana fuul jechuun kana agartee jalqaba akkumaan si garsiise fatiiraa si agarsiise. Fatiiraanis dirredhaa ta'achiisan maqaa itti fuudhe. Maquma fuudhe malee fatiiraa miti. Maqaa itti fuudhe. Ima mi'a. Daabboo. Dirredhaa wanni adda godhu waan hedduu jira. Biyyoota biraatiin wanti adda godhu waa baay'ee jira. Nyaata mi'aawu baqlawaa halawaa faasii agarsiisa. Hagam takka akka galu sanis ni ilaalta. Inta ilaalla. Mushabbaq kan jechu. Nana garree komentii irratti agartee ta'anii mushabbaq ma fidi kootu jechaa jiru. Maalidha mushabbaqa kunoo? Nama jireedha. Yeroo biyya biraa deemnu yoo Ameerikaa jiraatellee namni dirreedhaa irraa gaafa dhuftu halawaa fi mushabbaqa nu fiddee dhuftee siin jedha. Halawaa fi mushabbaqa yoo hin fidin ati bakka waan biraatti sitti aaru. Yoo yeroo argatte halawaa fi mushabbaqa bittee deemta. Qaalii isinitti hin fakkaatin daawwattoota. Akkuma agartan nyaata ammaan tana xumurree jirra. Gatii oliittis agartanii amma gatii kafaluu fi jechuudha. Meeqa akka ta'u ilaalta. Dirreedhaa waan adda godhu gatii irrattis nyaanni rakashaa wanni hundinuu bareedaadha. እሺ ለእኛ ስንት ነው? Atimo lakki lakki rakkoon qabu nutumaa kafala. Jette akka ajaa'ibaatti tolee jira. Wallahi. Garuu silaa meeqa ta'a isaa ba'aa baratan. Isaamni fuul takkaa fi daabboo abbaa sadii qarshii 30. Daabboo dabalannee jira. Daabboo gisee dabaltan daabboon takka qarshii 2. Waan adda addaa qullubbii ni goonaa, qaccee ni goonaa, ayibees kan fedhu ayibii ni fedha ni goonaa fi waan hundumaa. Adiin sana ayibeedha. Ee ayibee. Qullubbiin isaa ture. Adiin kinoo ayibeedha laal. Ayibeedha. Na akkas goona. Killeenis killeen jira. Killeen qarshii 35. Fuuliin yaa qarshii 30. Kanaaf baay'ee rakisee. Rakisaan nyaattee yeroodhaan gammaddee deemtaa jechuudha. Okay, hedduu galatoomi. Yoo ammaan tana maal jettee kafalla? Sin homaa homaan akka fala bakka. Arrasi cufa? Ayyaa hedduu galatoomi. Ayyee ayyee. Sinis galatoomaa nagumaan gala. Daawwattoota keenya wara daawwattoota keenya kabajamoo silaanii kafalla ture viidiyoo kanarra wanni hubattu yoo jiraate uummanni dirreedhaa hangam uummata gaarii akka ta'e hubatta jechuudha. Kana Finfinnee sanis laaltanii jirtan nyaannee hoteela akkasitti waraabnee deemnee dhuma kafallee meeqa akka kafallee sagartanii jirtanii as ammoo nyaannee lakkii har'aa numaa cufaa jette. Kanaafuu dirreedhaa dhuftanii osoo isii tana bira hin nyaanne yoo deemtan ani ittiin gaafatamu. Ayyee galatoomi.